akkam jirtan jajjaboo baaroo guyyaa har'aa akkuma beekamu torbaan dabare barnoota maaltu waaqa gammachiisaadhuun paartii jalqabaa laalleerra guyyaa har'aa immoo paartii lammaffaa qabannee walitti dhiyaanneerra fedha waaqaa teenaani kanaaf warri saabskraayibii godhin saabskraayibii godhaan hordofaa namootalleef saabskraayibii godhaa dhaqqabsiisa kallattumaan gara barnoota keenyaatti haasennu torbaan dabare akkuma laalaa turre qabxiilee waaqa gammachiisan jireenya Nohii irraa baranna waan jedhu qabxiilee aga 3-4 waliin kaanyee laalleerra jireenya Nohii keessa maaltu waaqa gammachiisa kan jedhu jechuun har'a immoo maaltu waaqa gammachiisa kan jedhu har'allee barnoota qabxii 2-3 waliin laalla maaltu waaqa gammachiisa kan jedhuuf tokko jireenya Nohii irraa baratuuf yaalleera torbaan dabare inni lammaffaan ammoo hojii siif kenname fudhachuun waaqa gammachiisa hojii siif kenname fudhachuu qofaa miti hojii siif kenname fudhattee hojjechuun waaqa gammachiisa jechuu kanaaf haga dhumaan hordofaa maaltu nutti kennameera hojii akkamiitu nutti kennameera hojii akkamii hojjanna yoo hojjetam hojjanne waaqi gammada ka jedhu laalla nu hordofaa waaqayyoon gammadaa ka torbaan dabare laalleera waaqin gammada miira qaba waan ta'eef maaf gammadaa kan jedhamu kaayyoo isaa gizee mummuttu akkuma eenyuyyuu gammadu akkuma namni kamiyyuu gammadu gizee kaayyoo isaa mummuttu gizee kaayyoo isaa bakka geettu waaqin gammada jechuudha gizee kaayyoo isaa bakka geettu waaqin gammada jechuudha kanaaf hojii siif kenname fudhachuun waaqa gammachiisa waaqi hojii akkamii siif kenneera tokko dadama gaafuma nama dadadu guyyuma jalqabaa irraa tuyyuu kaasee waaqi hojii nama kenne qaba maan jedhe akkasidha uumamaa kitaaba uumamaa tokko 26 irraa na dubbatu kana booddee waaqayyo koottaa akka bifa keenyaatti akka fakkaattii keenyattis nama hin uumna isaan uumuu qofaa miti isaan qurxummii galaana irratti simbiraa fi allaattii qilleensa keessa balali'an irratti horii qe'ee irratti bineensa lafaa hundumaa irratti munyuuqa lafaa irraa munyuuqa hundumaa irrattis mootummaa haa qabaatanii jedhe dabaree maan jedha akka isaan Eden Gannati kana to'ataniif akka isaan kunuunsaniif waaqi nama dadee keessa keechu akka isaan Eden Gannati tana kunuunsanuuf waaqi nama dadee achi keessa keechu kanaaf hojii namatti kenname jiraachuu hojii waaqi nama kenne jiraachuu uumama tokko 26 irraa mirkaneeffanna gaafa hojii kana fudhattee hojjettu waaqin gammada akkasidha Efesoon ergaa gara warra Efesoon 2:10 irrallee maan jedha nuti hojii harka isaati hojii gaarii isa waaqayyo duraan dursee qopheesse keessa akka deddeebinuuf karaa Kiristoos Yesuusiitiin uumamneedha hojii lammaffaan nutti kenname maali hojii dansaa hojjechuu hojii dansaa keessa akka deddeebinuu fi karaa Kiristoosiitiin uumamne jechuudha waaqni uume jechuudha karaa Kiristoosiitiin waaqni filate jechuudha maan akka teenuu fi warra kaarraa adda baanee hojii dansitti akka hojjennuuf hojii ifaa akka hojjennuuf ifa keessa akka deddeebinuu fi waaqi karaa Kiristoos Yesuusiitiin nu dadate yookaan uumate jechuudha kanaaf hojii dansaa hojjechuun fakkeenyaaf rakkataa gargaaruun kadhibame gargaaruun gaafachuun tajaajila gurguddaa akkasii hojii ifaati jechuudha nuti ifa keessa jirra waan ta'eef ijoollee ifaati waan ta'eef ifa Kiristoos nu ibsisan nuti illee deebinyee ibsuu qabna waan ta'eef hojii ifi ammoo hojii dansaa mul'ata gaafa hojii dansaa hojjettu ifi sirra jiru ifuu jiraachuu kanaaf hojii dansaa keessa akka deddeebinuuf hojii dansaa akka hojjennuuf nuti hojii harka isaa waan ta'eef hojii dansaa akka hojjennuuf karaa Kiristoos Yesuus waaqi nu uumate jechuudha kanaaf hojii dansaa hojjechuun nama jaalachuun obboleessa jaalachuun jaalala dhugaa waliin mul'isuun waaqa gammachiisaa jechuudha mikinaatuun hojii waaqi nu kenne kana gisee hojjennu immoo waaqin gammadaa jechuudha waaqin gammadaa jechuudha ergaa gara warra Efesoon 2:10 irratti akkuma malaalle jechuudha kitaaba qulqulluu keessatti namni hojii isatti kennante fudhatee waaqa gammachiisan jira jalqaba hojii nutti kennante fudhachuun waaqa gammachiisa jechuun dura kitaaba qulqulluu keessatti hojii waaqi isatti kenne fudhatee namni waaqa gammachiisa jira wangeela Yohaannis 17:4 irratti akkuma dubbatu Yesuus akkasedha ani lafa irratti ulfinna isaaf kenneera hojii akka hojjedhuu fi ati ana
naaf laattes raawwadheeraadha. Hojjedheeraadha. Allafa irratti ulfinna sii kenneera. Ulfinna sii kenneera jechuun si kabajeera jechuudha. Si kabajeera jechuun si gammachiiseera jechuudha afaan dhugiin. Ulfinna siif kenneera jedha. Hojii akka hojjedhu fati naa kennite gaafa jedhu ammoo hojii wayitti itti kennameera jechuudha. Hojii tana hojjechuuni si gammachiiseera yookaan ulfinna sii kenneera jechuudha. Jedhe akkuma Yesuus jedhe Yesuus akkamitti Waaqa gammachiise? Yesuus hojii dansaa hojjechuun, Yesuus dhibamaa gargaaruun, karaa akkate gargaaruun, wangeela lallabuun, halkanii guyyaa wangeela lallabuun, oduu gammadaa dubbachuun Waaqa gammachiiseera jechuudha. Oduu gammadaa dubbachuun, wangeela lallabuun ergatama isaa ba'eera jechuudha. Ergatama isaa baa'uu isaatiin takaate ammoo Waaqi gammadeera jechuudha. Akkuma mata duree keenya irratti kaayyoon keenya Waaqa gammachiisuu akkuma ta'e Yesuus Kiristoosis gammachiiseera jechuudha. Maan hojjechuun hojii dansaa hojjechuun ifa ibsuun waa hojii dansaa akkasii hojjechuun rakkataa bira dhaggamuun Waaqa gammachiiseera jechuudha. Waaqa gammachiisuun baay'ee rakkataa gargaaruun ta'uu danda'a. Rakkataa gargaartuun humna keetiin ta'uu danda'a. Qabeenya keetiin ta'uu danda'a. Beekumsa keetiin ta'uu danda'a. Kallattii garaagaraatiin gargaaruu danda'ama jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu keessatti Yesuus Kiristoos namummaa isaatiin fakkeenya dansaa nuu ta'eera jechuudha. Wangeela Yohaannis 17 irratti jechuudha akkuma walii amma laalla jechuudha. Kanaaf Yesuus hojii isatti kennamte fudhachuun Waaqaaf ulfinna kenneera. Kana jechuun Waaqa gammachiiseera jechuudha. Yeroo hojii sitti kenname hojjettu ulfinna Waaqa kennuu keeti yookaan ammoo Waaqa sodaachuu keeti, Waaqa kabajuu keeti. Kana jechuun ammoo Waaqin gammadaa jechuudha. Gizatti hojii dansaa akkasii hojjettu. Kanaaf ilmeen namaa addunyaa tanarra nyaatuu qofaaf uumamne addunyaa tanallee nyaachisuuf uumamte jechuudha. Addunyaa tanarraa nyaatuu qofaaf don ta'in addunyaa tanallee nyaachisuuf uumamte jechuudha. Kanaaf ati kaayyoo sitti kennamte ba'uu qabda. Hojii sitti kenname tokko akkati wangeela lallabdu Yesuus Kiristoos gaafa deemu akkuma jedhee dubbate gara lafa duudii deemaate wangeela dhaloota duudiitti azaabota hundatti lallabaa gula deemtuu tiyya tolcha barsiisa cuuphaa gula deemtuu tiyya tolcha jira. Kanaaf magannee nu kennante jira jechuudha. Kanaaf magannee nyaachuun ammoo hin ulfaata. Magannee Yesuus nu kennitan ammoo bacaan keenya daganneerra magannee nu kenne yookaan ammoo dhaqqabee as nama hojii tana hojjedhu waan ta'eef gara ulfinna caaluu deemaara waan ta'eef isin bakka kiyya naa bu'aa hojii hojjetu malee tana naa hojjedha jedhe gula deemtotatti dhaammatee ture jechuudha. Amma hojiin sun hojii ta'e. Hojii sun hojii ta'e. Hojii akkamii hojii wangeela lallabu Yesuus ati lafarra jiraate halkan guyyaa aduun jedhin sa'aatii 24 guutuu hojii inni hojjetu hojii lafa qotuutii miti hojii karoora dhibii baafachuutii miti hojii wangeela lallabuuti jechuudha. Hojii wangeela lallabuuti jechuudha. Kanaaf Yesuus Kiristoos ammoo bakka san nu buusee deemeera isin lallabaa bakka isin buufadheera gara lafa hundaa deemaa innaa miila kiyya naa ta'e adeemaa jechuu isaati. Kanaaf gaafa nuti waan kana hojjennu gaafa nuti wangeela lallabnu Waaqni gammadaa. Addunyaa kanarraa nyaachuu qofaaf hin uumamne jedhee ture. Addunyaa kanarraa nyaachuu qofaaf hin uumamne addunyaa kanallee nyaachisu. Addunyaa kana akkamii nyaachittaa karaa fooniitii haa ta'u karaa hafuuraatii haa ta'u nama gihaa ta'uu qabda jechuudha. Nama gihaa ta'uu qabda jechuudha. Karaa hafuuraa namoota nama karaa baadiirra jiran karaa jireenyaatti deebisu ta'uu qabda. Karaa fooniillee ammoo hojii garaagaraatiin fakkeenya namaa ta'uu qabda. Namootallee gargaaruu qabda jechuudha. Kanaaf karaa hafuuraa namoota beela hafuuraa qaban beela hafuuraa baasuuf addunyaa kanarra jirta jechuudha. Ifii beela ba'uu qofaaf moti namoota beela baasuuf illa addunyaa kanarra jirta beela hafuuraa jechuudha. Akkuma Kiristoos tolchaa ture sanitti jechuudha. Karaa fooniilleen addunyaa kana sooruu danda'u qabda jechuudha. Akkamitti sooruu dandeetta? Qabeenya qadduun nama gargaaruun gammada yookaan gadda keessatti namoota waliin qoodachuun walumaa galatti nama gargaaruun Waaqa gammachiisuu dandeetta jechuudha. Gaafa ati nama gargaartu baay'ee nama gargaartu malatti Waaqan gargaartu gaafa nama gargaartu ammoo Waaqni gammada. Garuu kanaan gargaarame nama ka gammadu Waaqa jechuudha. Kanaaf
waaqa gammachiisuu kan dandeenyu gaafa namoota gargaaru waaqni gammadachuu jala kanatti ilaalla humna keetiin namoota gargaaruu danda'u gadda inni itti aanu tokkoffaani hojii sitti kennamte fudhachuu waan jedhu jira jenneerraa hojii sitti kennamte gaafa fudhattu waaqni gammada tokkoffaa waaqa tajaajiluuf uumamte gaafati waaqa tajaajiltu kana jechuun gaafati waaqaaf tajaajiltu waaqni gammadachuu dhalli namaa eenyullee waaqan tajaajilu garuu waaqaaf tajaajilachuu waaqan tajaajilu waaqaaf tajaajilachuu eshi nuti kiristaanni waaqa waan tajaajilaa oolu nutti fakkaata waa waaqa gargaaraa oolu nutti fakkaata garuu waaqi kan ifi danda'e hin gargaara malee hin gargaaramu kana hin tajaajila malee hin tajaajilamu tanaaf akkasitti haa hubannu waaqaaf tajaajilu malee waaqan tajaajilu fakkeenyaaf nama hospitaala dhaqe tokko nama dhukkubeeru gargaarama nama fayyaalessi hin gargaaramu nama dhibameeruuf yaalli kennama nama fayyaalessaaf yaalli hin kennamu akkasuma waaqi gargaarsa barbaachisa ta'eenaan waaqan tajaajilu maangoona waaqi duruu kaafi danda'e waan ta'eef waaqaaf tajaajiludha akkam jechuu bakka isa buunee addunyaa kanarra jirra asi jirra waan ta'eef isaaf tajaajila gaafa nuti isaaf tajaajilu isaaf maan tajaajila wani dhugaafi ta'uu danda'a isaaf maan tajaajila isaaf namoota tajaajila gaafa nuti namoota tajaajilu gaafa nu namoota dhibaman gaafannu inni akka waa'ee fi gargaarametti akka waa'ee fi gaafatametti gammadachuu kaayyoon ta'een akkuma jedhaa turre waaqa gammachiisu waaqa ka gammachiinnu ammoo hojii nutti kennanti fudhachuu jechuudha Matos Wangeela Matos 25 haga 45 jiru laalla nuti waaqaaf tajaajille malee waaqan tajaajilu dubbiin tuni kitaaba kanarraa arganna ergasni mootichi namoota bitaa isaa jiraniin isin abaaramoota na biraa deema gara ibidda barabaraa fi gara ibidda barabaraa isa seexanaa fi ergamoota isaatiif qophaa'ee dhaqa mooticha jedhuu jira anillee beela'ee ture isin nyaata anaaf hin kennin dheebodhee ture isin dheebuu ana hin baanne orma ture isin akka nama keessanitti ana hin siman qullaa ko ta'ee ture isin daara ana hin baanne dhukkubsadhee ture hidhamee tures isin ana hin dubbifne hin jedhaa gaafa san jechuudha isaanillee deebisanii gooftaa yoom beela'uu kee dheebochuu kee orma ta'uu kee qullaa ta'uu kee dhukkubsachuu kees yookaas hidhamuu kees argine siif hojjechuu dhufne jedhan siif hojjechuu dhufneedha hin gaafatu yommus mootichi deebisee an dhuguma isinitti hima warra hundumaa irra gadi deebi'an akka keessa warra hundumaa gadi deebi'an kana keessa isa tokkoof ka hin godhin anaaf hin goone isaaniin hin jedha jedhe kana jechuun addee tanarra dhagginu ka addee sanii gargaaramu nama garuu ka gammadu waaqa isin gaafa nan gargaarre tana naaf hin goone dheebochuu kiyya dheebuu nan baanye jedhaa Yesuus Kiristoos isa dubbatu dhaggina jechuudha kana jechuun Yesuus Kiristoos dheeboteeti noo garuu namoota dheebotan gaafa gargaartu namoota beela'an gaafa gargaartu akka ifii gargaarameetti fudhata jechuudha garuu ka tajaajilamuu jiru nama katti gammadu waaqa kanaaf nuti namoota gaafa tajaajilu waaqa tajaajilla jechuu malee afaan dhibiini waaqin tajaajilamu jechuudha isaaf tajaajilla malee isan tajaajilu jechuudha isaaf namoota tajaajilla jechuudha isaan isin kana naaf hin goone isaaniin jedhe isaan gara adaba barabaraa warri qajeelonni garuu gara jireenya barabaraa hin dhaqu jedhe